Ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Nu gadi jennaa inni ola jedhu. Ulfinni namaa dhokatu ulfinni isaa ol jedhee haa mul'atu. Mee leenca Yihuudaaf iyyuu fooricuu galata fiduu kan danda'u. Hallelujah. Gaafa kamisaa kaasee qilleensi waaqayyo qilleensa'u kan jedhu Hisqeel boqonnaa 37:1-12 kan ilaalaa turre. Qilleensi waaqayyoo kuni maalidha isa jedhu ilaalleerra. Qilleensi waaqayyoo kuni hafuura funyaan waaqayyoo jedhamee beekama macaafa qulqulluu keessatti. Qilleensi kun bishaanitti, ibiddatti, bifa gugeetti, zayitiitti fakkeeffameera kan jedhu ilaalaa turre gaafa kamisaa. Biyya lafaa kanarraa qilleensa gosa sadiitu jira. Qilleensi seexanaa jira. Qilleensi namaa yookaan qilleensi biyya lafaa jira. Qilleensi waaqayyoos akkasuma jira. Egaa isa kan namaas kan seexanaas ilaalleerra isa keessan deebi'u. Qilleensa waaqayyoo kana ilaalleerra. Qilleensi waaqayyoo kun wanta inni hojjetu ilaalaa turre walii wajjinii. Hisqeel gaafa mul'ata argee lafee goggogaa ija fooniitiin argee miti mul'ataan argee. Lafeen gogaan kun immoo mana Israa'eliin ibsa. Lafeen kun waan gurguddaa sadii ibsa. Tokko lafeen kun baay'ee gogaadha የደረቁ ናቸው. Lafee abdiin qabnedha ተስፋ የሌላቸው አጥንት ናቸው. Lafeen kun kan gargar faca'anidha የተበታተኑ አጥንት ናቸው kan jedhu ilaalle. Lafeen kun gogaan inni ta'e kun hafuuratti du'uu mana Israa'el ibsa. Lafeen abdiin qabne kun immoo waggaa 70 biyya Baabiloon gaafa turan sabni kun abdiin isaanii akka du'e kana booda deebinee biyya Israa'elitti hin gallu kan jedhu waa'ee isaanii awwaalanii biraa galuu isaanii mul'isa. Inni sadaffaan lafeen gargar faca'e kun sabni Israa'el guutummaa biyya lafaarra faca'uu isaa ibsa. Inni abdiin qabnes abdii akka argatu, inni du'es deebi'ee akka jiraatu, inni bades deebi'ee akka galu. Waaqayyo saba Israa'el irratti akkuma dubbate waggaa 70 booda sabicha yaadatee akkuma inni hojjete arrammoo saba Israa'eliif lallabna miti. Ergaan kun kootiif kan keessanii. Inni abdiin qabne abdii argata. Inni du'e deebi'ee jiraata. Inni gargar faca'ee qilleensa waaqayyootiin walitti dhufa. Inni gargar baqate wal barbaada. Kan jedhu walii wajjiniin ilaalaa turre. Qilleensi kun immoo gaafa dhufu maal hojjeta kan jedhu kaleessa hin jiraachisa. Miillaan nama dhaabaa. Macca guddaa nama godhaa. Atis kana booda hafuuraan fooniin ikoonomiidhaan jireenyaan of dandeessee dhaabatta kan jedhu laalle kaleessa. Namni tokko of danda'e dhaabadha jedha ayyaati. Ikoonomiin kee, nagadi kee, jireenyi kee hirkattummaa keessaa ba'ee waaqayyo maal godhaa? Of si dandeessisa. Mee namni tokko ayyaati of danda'a jedha. Yaa waan hundumaa keessaa baatanii hojii isin hojjettan of danda'ee miillaan dhaabata. Naganni keessan, qonni keessan, barumsi keessan, jireenyi keessan. Sababni isaa waaqayyo gaafa nama uume iddoon duwwaan taa'iniif nama nuumne. Nama hundumaaf waaqayyo ergaa qaba, yaada qaba, iddoo qaba. Nama takka akka walitti dhiyaatutti iddoo walii kenna namni. Waaqayyo garuu nama hundumaaf iddoo qaba. Waaqayyo nama hundumaaf iddoo qaba. Kanaaf ergaan gidduu kana ilaalaa turre isa kanadha. Isa arraan moottan fufaa. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Dubbii kee jiraataa nutti haasa'i. Maqaa Yesuusiin ameen. Qilleensi waaqayyoo kun inni afuraffaan gaafa dhufu maal godhaa? Hin uuma. Meena wajjin hin uumaidha. Qilleensi kun hin uuma gaafa dhufu. Jalqabumaa namni nama ta'e adeemuunsaa qilleensa kanaanidha. Akkuma kaleessa ilaalaa turre waa'een lafee gogaa sun mana Israa'el iyyuu haa ta'u malee mul'ata iyyuu haa ta'u qaamaaniif lafee hin ta'in malee mul'ata hangaafanne argu. Lafeen kun wal barbaadanii foon uffatanii ribuu godhatanii nama ta'anii garuu kaanii adeemuudhaaf hin danda'ani. Kanaafi waaqayyo qilleensa goolee arfanitti raajii dubbadhu akka isaan jiraataniif itti galuu jedhe Hisqeeliin. Gaafa Hisqeel raajii dubbatu qilleensi dhufeetti galee nama ta'anii jiraataa ta'anii miilla isaanii dhaabatani. Hafuurri waaqayyoo kun yookaan qilleensi waaqayyoo kun isa fayyisu qofaa duwwaa miti.
isa huumuudha. Huumuudhaaf humna qaba. Namni nama ta'e adeemuusaa qilleensa kanaani. Qilleensi kun gaafa keessa adeemu namni garuu biyyootti deebi'a. Maqaan isaa hafee maqaa dhalootaa waamamuu dhiisee reeffata. Qilleensi kun garuu gaafa itti galu reeffatu ka'ee jiraataa ta'a. Jiraataa godhee jiraachisa. Hidhuuma qilleensi kun. Seera uumamaa boqonnaa 2:7 akkana jedha. Waaqayyo gooftaan biyyoo lafaatti nama tolchee hafuura jireenya itti godhu funyaan isaatti baafate. Akkasitti namni hin uumame lubbuu qabaates hin jiraate jedha. Namni biyyoo lafaarraa argame kun nama ta'ee adeemuunsaa aniif isin nama taane adeemuun keenya dhoksaansaa dhoksaa qilleensa kanaati. Yookaan dhoksaa hafuura waaqayyoo kanaati. Hafuurichi hin uuma. Faarsaa 104:29 maal jedha? Yerooti isaan irraa achi garagaltu isaan naanii abdii kutatu. Yeroota hafuura keetti baafattu keessaa fuutu isaan hin du'u deebi'anis biyyoo ta'u jedha. Hafuura waaqayyo ofii isaatti itti baafate yookaan qilleensa ofii isaatti baafate kana waaqayyo gaafa keessaa fuudhu namni namummaan saafee biyyootti deebi'a hin du'a. Gaafa inni biyyootti hafuura baafate garuu namni nama ta'ee jiraataa ta'e. Faarsaa 104:30 immoo akkas jedha. Aanteen manfasin tilkaalle innessuum yiffaxxaraallu. Atis hafuura kee in ergita isaanis hin uumamu jedha. Hafuurri waaqayyoo kun isa maal godhudha? Isa uumuudha. Nama simbira jiruun hafuurichi hin uuma jedhaani. Qilleensichi hin uuma jedhaani. Atis hafuura kee in ergita isaanis hin uumamu. Qilleensi kun humna uumuu of keessaa qaba. Humna tolchuu of keessaa qaba. Humna du'aa jiraachisuu of keessaa qaba. Humna biyyoo lafaa fuudhee biyyoon gaafa hojjetame biyyoodha. Qilleensi gaafatti garagaluun nama ta'e. Nama godhee kan moggaasise qilleensa kanadha. Qilleensi kun gaafa keessa adeemu nama ta'uu hafeen du'aa jedhama yookaan reeffa jedhama. Qilleensi kun gaafatti galu garuu biyyootu nama ta'e. Du'aa mana keef du'aa jireenya keettarra qilleensa jireenyaa kanatu gala. Inni ati dhiiftee biraa galte sun waaqayyo bifa haaraadhaan hojjechuu jalqaba. Bifa haaraadhaan uumuu jalqaba waaqayyo. Kaleessi keessaa du'eera yoo ta'e, coggaarraan kee hojii ala ta'eera yoo ta'e, gammadi qilleensichi humna uumuu of keessaa qabaati. Mee namni tokko iyyaati humna uumuu of keessaa qaba jedhaa. Iyyoob boqonnaa 33:4. Iyyoob akkas jedha. Hafuurri waaqayyoo na uumeera. Hafuurri hundumaa danda'u natti baafate sunis na jiraachisa. Mee na wajjin namni tokko iyyaati hafuurichi na uumeera jedha. Iyyoob boqonnaa 19:20 jaalattanii gaafa dubbiftanii Iyyoobi qormaata gurguddaa sadiin dhaame lakkoofsuma tokko kaaftanii gaafa dubbiftan. Macaafa Iyyoob boqonnaa tokko kaaftanii gaafa laaltanii qormaati Iyyoob qormaata gurguddaa sadiidha. Jalqabaani qormaata ikoonomiidhaan itti dhufedha. Ikoonomii isaatu dhaame. Inni lammaffaan qormaata ijoollee isaatiin itti dhufedha. Ijoolleetu jalaa dhume. Inni sadaffaan qormaata fayyaan itti dhufedha. Bifa dhalootaatti iddoodhaa bade. Iyyoob 19:26 gaafa dubbifattanii dhagna koo keessaa kan oddootti hafe foon ilkaan koo duwwaadha jedha. 19 gaafa dubbiftan. 26 immoo dhaxxanii gaafa dubbiftanii foon dhagna koorraa yoo dhume akkasitti nafu. Gaaf tokko waaqayyoon nan argaa jedha Iyyoob. Nan arga akkasitti nafuudha. 33 irratti immoo dhaqee maal jedha? Bifti Iyyoob inni bade, jireenyi Iyyoob inni bade kun amma Iyyoob yeroo inni diina isaa irratti dubbatudha. Yeroo inni firoota isaa warra jajjabeessuu dhufe arrabsoo irratti dubbatudha. Maal jedha? Hafuurri waaqayyoo na uumeera. Hafuurri hundaa danda'u inni natti baafate sun na jiraachisa. Hinduutu hin jiraatta mardoo diinaa sirraa shaareera gammadi. Labsii mana keef jireenya kee irratti ba'e sirraa ganama kanaa kaasee expired godheera sirraati. Sababni isaa qilleensi jireenya kennu waaqayyoon biraati. Qilleensi uumuu waaqayyoon biraati. Gadhiifameera ganama kana. Sii gadhiifameera ganama kana. Na uumeera jedha Iyyoob. Faxሮኛል የእግዚአብሔር መንፈስ akka inni ijoollee dhalattutti yoo na deebise eenyutu isatti falmuu danda'a? Kanaaf akkas jedhe Iyyoob 42:5 irratti dur waa'ee kee gurraan dhaga'aa ture amma garuu ija kootu si arge. Ija isa kam atuuti uumuu dandeessu? Ituuti isa bade deebisuu dandeessu?
bifa koo bade deebiftee dhala koo bade deebiftee qabeenya koo bade deebiftee hunda akkati gochuu dandeessu huumuu akkati dandeessu durgurraanan si dhagaa amma garuu ija kootu si arge yee misraach waggaa amma kana waan gurraan dhagaa turte bara kana ijaan agarta siin jedha Waaqayyo namni tokko iyyaati amma yoonaatti gurraan kana dhagaa ture iji koo hin arga jedha in agarta humna dhiiga walichaatiin ajajeera harka Waaqayyoo gola kee keessatti nagarta tajaajila kee keessatti bultoo kee keessatti nagada kee keessatti barumsa kee keessatti isa gurraan dhagaa turte ijaan hin agarta Iyyoobiin kan agarsiise siinis si agarsiisa hinuuma qilleensichi humna huumuu qaba kanaafidha amma wanaatti kanan beeku naannoo namoota 13 ol balaa adda addaatiin caccabanii lafeen keessaa fuudhamee jilba keessaa bade Yesuus ilmi Waaqayyoo lafee araattuumee har'a miillaan deemsisaa jira argeera seenaan lallaba miti kalee bade kalee dhume kalee hojii ala ta'e du'e kalee feel ta'e kalee immoo cirumaa keessatti dhuumamne ituunni huumuu ituunni hojjetu bara koottan argee beeka kanamantu arra mana kee keessaa du'aati dhiiftee dhufte du'aa gola kee keessaa du'aa mul'ata keetti du'aa jireenya keetti qilleensi du'aa kaasu duwwaa miti qilleensi huumuu Waaqayyoon biraa gadhiifameera qilleensi huumuu Waaqayyoon biraa gadhiifameera yoo xinnaate namoota 36 ol kan ta'u ogeessa fayyaatiin kan taragaaggate mucaan garaa kee keessaa du'eera sirraa boodhan zayitii araaraa dhuguudhaan bishaan araaraa dhuguudhaan kadhatan kadhadhu amantiin na wajjin kadhachuudhaan du'aan garaa isaanii keessaa fayyaa ta'ee mucaa jiraataa kan baatan dhuga baatiin akka duumessaa naannoo keenya jiraarra Waaqayyo waaqa seenaa miti waaqa hojiiti huumuu danda'a fayyisuu danda'a kaasuu danda'a jiraachisuu danda'a siifa dhufu qilleensi kun ajajeera amma eenyu kan amanu namni tokko iyyee isan dhiisee biraa galee kan uumu qilleensi Waaqayyoo dhufeera jedha nama simbira jiruun inni huumu qilleensichi dhufeera gammadeedhaani shan qilleensi Waaqayyoo kun gaafa qilleensa maaltu ta'a lafa onaa irratti misoomatu jalqaba bamidre badaa lafa onaadha jedhame irratti misoomni jalqaba egaa gammadisiif jalqaba misoomni kun oduun lallaba miti ban seenaan dubbadha miti inni kaleessa dheengaddaa ta'ee si gidduutti ilaalaa jirta dheengadda waa'ee lafee duwwaan lallabe miti kaleessa isa dhugaa boogartaniittu isa hospitaalli 37 dadhabee dhiisee biraa gale fidee lafee walitti gaxxamee yeroo inni dhugaa ba'u eenyu kan amaanu qilleensichi gaafa dhufu lafa onaa irratti misooma haaraatu jalqaba gola keef mana kee irratti irraa kaasee misooma haaraatu jalqaba nana mana waggaarraa misooma baay'eetu deebi'ee dhufa kan amanu biratti mee waan sinitti managaa uumama boqonnaa 1:2 lafti bifa hin qabu honaas ture callabboo gadi fagoorra dukkanat ture afurri Waaqayyoo garuu bishaan irra tocho'a midhagaa sagalee kana hundumti keessan kana dura dhageessanittu waan sinitti himaa lafti kun honaadha ichi mareed ምድረ በዳ ነበረች ድቅድቅ ጨለማ ነበረ ዱካና ቢፈሞን ቀቡ ጀዳ ቦጫን ቀቡ ለፍቲ ኩን ቦጫን ቀቡ ቱሬ መሬት ቅርጽ የለውም ዱዋዳ ሆናዳ ጨለቦ ገዲ ፈጎረ ገሩ አፍረቱ ቶቾአ ቱሬ ስራቶቾ አረቅሌንስ ኩን ዮ ስራ ዱፌቶቾ ቢጅሬኛ ከ ቢፈደበት ቢፈጎዳ ዋንተይፍ ስራቶቾ ወጀጄራ mal jedha doon amma dubbise dhagaa dubbisame farsaa dhibbaaf afur lakkoofsa 30 dhuma isaarratti mal jedha አንተም መንፈስን ትልካለህ እነሱም ይፈጠራሉ የምድርንም ገጽ ትመልሳለህ ፉለ ለፋስ እንደ ቢፍታ ቅሌንሲ ዋቀዮ እኒ ፉለ ለፋ ዴቢስ እኒ ለፈ ቦጫን ቀምነት ቦጫ ጎደ እኒ ለፈ ቢፈን ቀምነት ቢፈ ጎደ እኒ ለፈ ዱዋረት ሚሶማ ጀልቀበ ገመድ ዱዋ ጎለኬ ዱዋ ጅሬኛኬ ሆና ጅሬኛኬ ኢሳ ቢፈዳበ ኢሳ ወልገዲሰ
afuricha dhufeem jaartiin sira dhugaa ba'an xarabeessaa tokko wayyaa irratti miicannaa irra teenya irra nyaannaadhaan amma soofaan mana guutee firiijiin mana guutee qilleensicha waggaa irraa liqeeffatte qilleensicha malka lallee wada malka የሚያመጣ isa boca hin qabne bocatti isa bifa hin qabne bifatti inni fidu lafa duwwaaf lafa onaa namni irra hin jiru lafa kanarra callabboo gadi fagootu ture waaqayyo erga waaqaaf lafa misoomsee namarratti uume waan hundumaa mijeessee guyyaa ja'affaatti namarratti uume malee lafa duwwaaf lafa onaa irratti hin uumne afurri waaqayyo kun garuu lafa duwwaaf onaa kana bifa hin qabne kanatti maal godhe bifa godhe hin misoomse ajajeera maqaa Yesuus hojjetaa waaqayyootiin akka kaleessaa deebi'ee jireenyi kee hin ta'u naganni kees barumsi kees jireenyi kees akka kaleessaa deebi'ee hin ta'u maaltu ishee argate kaleessa hombeenna maaltu sargate qilleensan na argate ittaan gaafa sana isa fuula lafaa deebise qilleensa waaqayyootu የምድርን ገጽ የመለሰ ያ መንፈስ አገኘኝ ነው የምትሉት qilleensa sanatu na argate jettu menammi tokko iyyaati na argata jedha lafti albuuda gaarii of keessaa qabu warqee di'aamandi torbanarraa ganama waldaa irratti barsiisaan ture dhagaa gurguddaa gosa 12 macaafa qulqulluu keessa jiru barsiisaan ture dhagaan gurguddaan warqeen jajjabaan kun lafa kana keessa dhokatee ture lafti garuu boca hin qabu lafti kun immoo bishaaniin dhokatee ture afurri waaqayyoo dhufee bocatti godhe waaqayyoo bishaanicha gar tokkotti sassaabee ati duwwaan irra kaamsiteen taayini ati iddoo kana qabadhu maqaan kee galaana jedhamu inni dhokate immoo lafanni immoo amullatu jedhe wanta bara baay'ee si dhokse ganama kana sirraa galal godhee si mul'isa waaqayyo inni dhokatee taa'u maqaan isaa maal ture lafa inni dhoksee taa'u bishaan gaafa inni dhokate mul'atu biqilaa gaarii biqilche albuuda gaarii keessa argame namni irra jiraachuu danda'e ahaa wanta jireenya kee ukkaamse dukkana biyya lafaa galaana biyya lafaa girraa biyya lafaa sirraa gar tokkotti gaffafee manni kee jireenyi kee kana booda bifa haaraadhaan humna haaraadhaan jabina haaraadhaan misooma akka inni jalqabu ajajeera nama simbira jiru itti garagalaati isa si dhokse sirraa gaffafee si mul'isa jedhaani ትገለጣለህ በክብርና በኃይል ትገለጣለህ humnaan mullata hayyaanaan mullata misooma haaraadhaan mullata afuura waaqayyoo isa misooma jalqabutu wanta yeroo dheeraadhaaf si dhokse sirraa gaffafee si mul'isa deebise iyyuu fooricuu kan danda'u yeroo ati afuura kee ergitu isaan immoo hin uumamu ati immoo irra lafa haaressitaa inni irra lafa haaresse honaa jireenya kee honaa afuura kee akka inni haaressu ajajeera Isaayyaas 32 lakkoofsa 15 sagalee kana na wajjin dubbattu ol kaaftanii waaqayyo afuura isaa olii nurratti yemmuu dhangalaasu lafti onaan iddoo dhaabamu keetii ijji isaa nyaatamu keessatti argamu inta maaltu lafa onaatu yeroo waaqayyo olii afuura isaa nurratti dhangalaasu mukeetii caakkaa gurguddaa ijji isaa keessa nyaatamu keessatti argamu taa maaltu lafa onaatu yeroo kam yeroo gooftaan olii afuura isaa nurratti dhangalaasu waan argaan waan an argu sitti maa dhagaye honaa jireenya kee irratti honaa afuura kee irratti honaa gaa'ila kee irratti honaa nagada kee irratti wantati lafa onaanatti ta'ette dhiiftee biraa deebite irratti bokkaa eebba waaqayyootu gadi rooba honaa kee irratti misoomni jalqaba yeroo olii afuura isaa nurratti dhangalaasu እግዚአብሔር ከላይ መንፈሱን በእኛ ላይ ሲያዘንብ ሆሊ ቅሌንሲ waaqayyo gaafa dhufu lafa onaarratti misoomni jalqabee akka caakkaa mukeetii ijji isaa nyaatamu keessatti argamu ta'a isin warri lafa onaa keessa jiraattan gammadaa horii keessan gadi yaafadhaatti gammadaa
فردي لفق أجيلا كسابا لفق أجيلو منجرو نغات غبيت بالروم عليه جراتو جنادو غدي ستني غافدو بيفتان أفركن أولي يوكان كلسكن أولي غافدو مسوما لما تجل قبا توكو مسوما أفورات لما مسوما فوني تجل قبا ستوكو فانندو بدا توكو كلسكن غافدو مسوما أفورات تجل قبا من وجنياتي مسوما أفورا جدا إساياس أفورتامي سدي لكوسا سدي أني لفا ديبو تارتي بوكانا الروس لفا غوغا كيسا بشان اللولاسا أنا سنيي كيرتي أفوركو إجولي كيرتي إيبكو ننغلاسا أني واقعيو سنيي كيرتي أفوركو إجولي كيرتي مو إيبكو ننغلاسا سنيي كيرتي منا كيرتي راكاسي إيبي أفورا فونيا دنغلو إني بزاروچي لاي منفسين بلجوچي لاي بركتين أفسالو لفديبو تارت بشان ننغلاسا لفدوا كيسا بشان نياسا إدون أمني وانجري وانا رقم جري إيان كيستي أنا مسوما ننجل قبا سنيي كيرتي أفوركو إلما كيرتي إيبكو ننغلاسا كنغا ماني مسومنا فوراكون أفان كاليسا سجارة دامبتي تاتي دامبتي سمو كاليسا هرادي بالليسي ترينا كاليسا نما واقعيو كبفاساتي أكفا كينيا ساتي أومي منا ساقوني سوسين إجي تراومان بالليسي نمني كان بودا نمان توجد إبراه كالي أفوريش رفيقا فرطي أنجلو أجان كاليسا أورغاي فارفنان آران كيسا للمني آران كيسا أوه كداتي آران كيسا نما كاليسا نمني وابا سجد إياني أفرم بسومسي سغلين غارين فارفنان غارين للمني غارين كدنان غارين دبين غارين جيش غارين كيسا دنگلو جلقبا كان كان غدو أفورا واق أيوت كان كان غدو قليسا واق أيوت نمني قليسا كانت تمانور كاميرغا أولا فودو الراكا سيجدانا وجنياتي واق أيو ترينيا كورتي أفوراسا سنيي كورتي إبسا هننغلاسا مياتي أمين إساياس بقولنا تقول كوسا ديكدميشن إجمبان تلاي أمت الله زغتشينم أسوق الله أركا كوس رتنا فدا لقداو ما سرا كاسا أرك اللي سواك أيو النفا لقداو ما تجرين كراكا إنو كان نجاجرو إيا لقداو ما كوغتين باجدا أكنا ما سبيلك كلس وتنسي كلسا الجنبان شلا يامت الله زكاة شيني ما سوق الله أركا كوس رتنا فدا لقداو ما سرا كاسا أفوري أولي غافدوفو لقداو ما أفورا لقداو ما جرينيا إسا سلقديسي إسا تونغا يسدولومسي إسا تونغا يسجابسي إسا تونغا ينفسي واللاجسي سرا كاسي نمهارا بفارا تجاجلهارا بروسارا نغدهارا ومنا ديغا يسوس سرا تجاجيرا إسايا شانتمي توربالا كوبسا كودا جا أفوري نمنا نهومي أنا رواتا كنن دادمنتي أكن نجراتوف أفورا نساكي ساكاي أكن نمودوغنتي باراباران إمور كدو أفورا نساكي ساكاي أكن نمودوغني همودوكو واقعيون كنيغتاني همودوكان واقعيون كنيغتان هنارو أكا جوبرا إنفيقون دادبان إناديمو مودوكان هم ناغرا هم نات كهالو ودي هايل Glory to glory. Ulfina gara ulfinat. Jabina gara jabinat. Moicha gara moichat. Humna gara humnat. Hilligidan. Ine bariu. Arra borieronduma. Hara. Namni tokko yala fakati. Kana boda jadayati. Ligidan dematun tane. Humna gara humnat. Moicha gara moichat. Ulfina gara ulfinat. Hara. Nana dema jadayati. Inni tidubbatte kun afaan duwwaadhaan isa labsamu miti. Sirrattana jajafa waaqayyoo ta'e
mana keerratti jireenya keerratti ulfina addaa misooma addaa ajajeera humna dhiiga Yesuusiitiin. Iyya fooricaa galata fidaa gooftichaaf. Oh haleluuyaa. Ulfinni fuula Museerraa isa dhokatudha. Nuyi garuu jedha ulfinaa gara ulfinaatti dabarreedha. Glory to glory. Ulfinaa gara ulfinaatti. Mo'ichaa gara mo'ichaatti. Haaraa yeroo hundumaa. Geeddaramaa yeroo hundumaa. Inni kun yoomtaa qilleensi Waaqayyoo gaafa dhufu misoomatu jalqaba. Ligdaa'ummaa nurraa kaasee ligdaa'ummaa hafuuraa ibidda yeroo hundumaa nu haaressuuf nu utaalchisu. Ibidda yeroo hundumaa nu faarfachiisuuf nu lallabsiisu. Eresitta qabatu ganama kanaa. Oh haleluuyaa. Lama misooma fooniitu jalqaba lammaffaan. Eewun jalqaba misoomni kuni ilmaan Waaqayyoo hojjetoota jajjaboodha. የእግዚአብሔር ልጆች ትጉ ሰራተኞች ናቸው፣ ሰነፎች አይደሉም። ijoollee Waaqayyoo sanafi miti. Hojjetaa jabaadha. Akka jedhe Yesuus abbaan koo hojiirra jira jedhe. Anis nan hojjedha. Yeroo namni tokko hojjechuu hin dandeenye immoo dhufa qansaallee gini abbaateen siraa isaraallo. Tu yeroon jiru. Yeroon dhaabbatee sin eegu. Konkolaataa Waaqayyooti yeroon. Yeroon dhaabbatee sin eegu. Sanbanni torbanarraa maqaansaa deebi'een dhufa. Guyyaan irraa garuu deebi'een dhufu. Maqaatu dhufa malee. Yoo dammaqxee kaate yeroo irratti hojjetta. Yoo rafte immoo yerootu sirratti hojjetee darba. Sirrattiin hojjetin irratti hojjedhu maqaa Yesuusiin. Narrattiin hojjetu irrattiin hojjedha jedha ayyaati. Irrattan hojjedha jedha ayyaati. Afurri Waaqayyoo kun gaafa dhufu mandararra nama fiiksa miti. Kaaffeerra nama fiiksa miti. Maree nama ka'a miti. Afurri Waaqayyoo kun gaafa gara namaa dhufu tiguu sarraatanyaa yadargaal. Hojjetaa jabaa nama godha. Mee namni tokko ayyaati. Hojjetaa jabaa nama godha jedhame. Halkanii guyyaa si hojjechiisa. Maaliif? Afurri kun ofuma isaayyuu afura hojiiti. መንፈሱ ራሱ የሥራ መንፈስ ነው። ምን ወጅን ያቲ አፎርጭ ፎ ማሳፉራ ኦጂት ጀዳ ያቲ አፎራ ማለቲ የምስራች ሰሙንከ አራካሰ ከኮምፒውተር አውጀታና ጃጃቲ ጃርሰ ስላ ቃሉቲ ፈይታን ኮታሜ ዋንሰ ፈዳ ወጋሜ ቀፋግደኒ Asagal fagdan warri qe'ee keessan keessa oolan sun hojiin jaallachiisaa furichi. Hojiin jaallachiisu. Luma taa'u. Ma sirbina. Sirbitu. Okay. Isa namni fidan sana immoo bunicha funaanna taa'ulu. Isiniin faddu isaan bunicha funaannatu. Yeroon ofiisin miiccanii. Hojii isin jaallatanii. Keessa hin qorannu. Eebbifamaa. Afuricha amma gaafa gara keessan dhufe maal sin godham? Amma turuudha. Ijoollee sin godham? Amma no keessuma kooti unatti tola jireenyi koo natti tola. Amma jireenyi miti koo sirrii. Hojii hojjetanii am? Nan hojjenna malee. Xuruutti? Sawagaa kudha dhageessanii? Sawagaa kudha sagal qeensa hin qorachiisu, hin hojjechiisu, hin dhiqachiisu, callumadee taa'ee nyaachisa. Kun hojii eenyuuti? Kun afura eenyuuti? Afura seexanaati. የእግዚአብሔር መንፈስ ሲመጣ ግን ትጉ ሰራተኛ ያደርጋል። ኦፍሲ dhiqachiisa, si miidhagsa, bifa sitti godha, akka xebbee dhadhaa calalaqaa deemta yeroo hundumaa. Eewu kana dhagaa jiru. Addi kee finiina, fuulli kee finiina, dibanni sirraa finiina, in hojjetta, in baata, in galta, karaati baate dhalootaaf ifata. Noora babba, karaati baate dhalootaaf ifata. Namni tokko lafaa kaati, arraa kaasa jedha na wajjin. In taa'u nan deema jedha. Lafa miilli koo ga'e jedha qabaati. Misoomatu gaa jedha. Arraa kaasa jedha ayyaati. In odeessu jedha. Nama hojiin taa'idha. Harki koo kun jedha. Eebbifameera jedha. Harka mataarra arraa kaasee jedha. Jallinni jedha. Sammuu koo keessa aragameera jedha. Afurri hojjetu jedha. Natti galeera jedha. Eenyu kana manu ajajeera gara keetti. Ajajeera, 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 ajajeera,
ajajeera ajajeera galata fidaan noora sammuu duudaa banaa furichi akka hidhame hiikee miilla hidhame hiikee hojiitti nama galcha. Kanaafidha akka abaan fidoo gaafa farfatu wangeelli keenya caffataa lubbuu qabuudha. Dadhaboota tumna gooda wallaalota beekoo gooda waaqayyoof safuudha. Wallaalaa fuudhee beekaa godha dadhabaa fuudhee jabaa godha hiyyeessa fuudhee sooressa godha. Isa namni dhiisee bira gate kaasee gurguddootaan qixxee dhaaba. Walgaagaa fooricaa gaasa morga ta'e. Ameen. Maafiyyitu yoonuun jedhammoo dirree kanarraa yeroo gooliin galuu iyyuu immoo seexanatti gooliin gale kanaaf iyyina. Ameen. Hallelujah. Ameen. Yesus Kristos gooftaadha. Mee dhagaa Hisqeel 47:9 na wajjin ol kaasaa dubbadhaa iyyaati. Lafa bishaanichi ga'ee hundumaa uumamni lubbuu qabaatee jiraatu in totocho'a. Bishaan kuni bishaanicha galaanichaatti galee waan haaressuuf achitti qurxummii soonam baay'een in argama. Lafa bishaanichi ga'e misoomatu ga'e qurxummii waloraa qarqara galaana sanaatti namni marabii diriirsee qurxummii qabata. Qarqara bishaan sanaatti muka jireenyaatti mukatu jira. Waggaatti si'a 12 jirraan dhabamu. Baalli isaa qorichummaadhaaf ijji isaa nyaataaf ta'a. Waggaatti si'a 12 ijjirraa hin dhabamu. Waggaa guutuu ijji sirraan dhabamin. Kurraajii dhala waan ati simaru. Waqtii tokko nagadee namni waqtii tokko argata. Waqtii tokko fiigee namni waqtii tokko milkaa. Waggaatti si'a 12 ijji sirraa hin dhabamin. Lafa bishaanichi ga'e misoomatu ga'e. Manni bishaan kun mana qulqullummaa keessaa ba'e. Manni qulqullummaan kakuu haaraa anaaf siidha. Bishaanichi immoo hafuura gooftaati. Galaanni kun biyya lafaati. Inni nu keessaa ba'u kun dhaqee biyya lafaa kana in misoomsa. Jallina ishee oofee, ammeenya ishee oofee, harka hidhame hiikee, sammuu hidhame hiikee, dhaloonni misoomee, sammuun namaa harki namaa misoomee, namni hojiitti gadi taa. Nana bana kana booda dargaggoota jajjabootas keessaa ka'a. Hojjetanii hiyyeessa kan gargaaran. Hojjetanii himaaxaa duwwaa jaaramu miti albuuda lafa keessaa baasanii kan nama ta'an. Gurmahanii hojjetanii kiyyoo rakkinaa cabsanii kan baan rakkinni qabee kan hin dhaamnes keessaa kaasa waaqayyo natti maayira. Natti maayira as keessaa fuudhee kaasa gooftaatu. Ajajeera humna dhiiga olichaatiin. Misoomatu jalqaba. Afurrichi dhufee misooma jalqaba. Mikiyaas 4:3 akka jedha. Afurri kun gaafa dhufu namni misoomatti deebi'a. Maal jedha? Mikiyaas 4:3. Inni saba baay'ee gidduutti firdii kenna. Saba jajjaboo fagoo jiraataniif murtoo godha. Waaw. Isaan billaa isaanii maarashaatti. Eeboo isaanii immoo sattiin muka qeexaatanitti hin deebifatu. Meeshaa lolaatu meeshaa misoomaatti deebi'a. Nageenyesin. Meeshaa lolaatu meeshaa misoomaatti deebi'a. Maal? Isattiin nama waraanan isattiin lafa qotu godhu. Eeboo isaanii maarashaatti lafa qotutti. Billaa isaanii isattiin caakkaa ciranitti deebisu. Waaqayyo sabaaf saba gidduudha namaaf nama gidduudha diinummaa balleesse meeshaan lolaa meeshaa misoomaatti deebi'ee dhaloonni misoomatti deebi'a jedha. Yoo Mikiyaas 4:3 dhaqa dubbisaa. Guyyoota bara dhumaatti tulluumanni waaqayyo irra jiru tulloota hundumaa caalee argama. Tulluumanni waaqayyo irra jiru. Afura bitu dominion, spirit of dominion. Afura bitu rakkina challenge haba. Waldaan kiristaanaa biyya lafaarratti dhaabbata Kiristoosiin bakka buutee biyya lafaarratti hojjettudha. Waldaan kiristaanaa bakka buutuu Kiristoosidha.
Dhalotaaf karaadha. Dhalotaaf ifa. Dhalotaaf jireenya. Afurri waldaa kiristaanaa gaafa ol ka'u qilleensa qabdi waldaan. Maal qabdi? Qilleensa. Qilleensa qabatti jechuun maali? Afura mootii Faarisiin kuffifti isa mul'ata qabu. Isa eebba afuraa qabu. Isa mootii ulaan irratti banama. Dhaloonni birmaduu ba'a. Sammuun namaa birmaduu ba'a. Meeshaan lolaa, meeshaa misoomaatti deebi'a. Diinummaan hafee namni walitti billaa luqqifachuu dhiisee, namni walitti eeboo luqqifachuu dhiisee, lafa qotuu jalqabatti wal qotuu dhiisee. Misooma jalqaba. Afurri Waaqayyo kun gaafa dhufu diinummaa ifatee, qilleensichi gaafa dhufu ajjeechaa ifatee misoomatti nama deebisa. Hojiitti nama deebisa. Afurri in misooma, foon in misooma. Eenyu kan kanatti walii galaa jiru? Harka mirga ol fudhaa. Arraa kaasee ajajeera. Harka kee keessaati isa hamaa buuseera. Iyyaati hameen jedhaa. Lafa miilli kee ga'e, lafa ijji kee ilaalu waan harki kee qabe iddoo hundumaatti lafa geessetti dhalootaaf furmaata ta'i. Lafati geesse biyyaaf dhalootaaf furmaata haa ta'u. Yeroo lallabu kana ergaatu natti dhufa. Nama sammuu namaa baqaqsee opereeshinii godhuun arga. Namoota Waaqayyo irraa kaa'e sammuu keessan bifa haaraadhaan hojjetutu jirtu as keessa. Ilaa dhuga baatii isaan dhageessu waggaa irraa. Rafaniitu waan hojjetan mul'ata isaa argu. Bara darbe dhuga baatii TV irratti agartanitti mucaasa magaalaa keessa wayyaa aadaa hodhu. Sagantaa nagaadotaa irratti gaafa nagadu mul'ata akkasiitu natti dhufe sammuu hojjetamuun arge gaafa sanas. Halkan kana waan hojjetan agartu ennaan galgala galee gaafa rafuu xalaatu waaqarraa natti dhufe. Xalaa sana gaafa banee ilaalu mana huccuu wayyaa naan jedhe. Xalacharra abjuudhaani. Dhaqee jalqabe waggaa 13 mana namaatti hojjete nama 33 jala hojjetama isa jala. Eenyu kan amanu? Eenyu kan amanu? Harka mirga ol fudhaa. Maqaa Iyesuus hojjetaa Waaqayyootiin sammuu hojjetamuun argaa jiraan. Harka mirga ol fudhaa, harka bitaa mataarra kaa'a. Afura hojii, afura mul'ataa, afura abjuu, misooma afura foonii. Ajajeera gara keetti. Karabashindalaba korobosindalaba karababa. Ajajeera gara keetti. Simadhu mul'ata haaraa. Balbala hojii haaraa. Misooma haaraa. Gaa'ila dinqii, hojii dinqii, barumsa dinqii, jireenya dinqii. Simadhu, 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 simadhu ajajeera. Itti namni yaa qilleensa Waaqayyo. Itti namni itti qilleensai, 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 itti qilleensai. Humna dhiiga oolchaatiin. Iyya fooricaa galata fidaa. Eewu kan amanu waatu ta'a kana booda warra dinqii ilaalanii galanii tun taane jireenyuma keetu dinqii ta'a. Warra dinqii lallaban duwwaatu hin taane jireenyuma keetu dinqii ta'a. Dhufeera afurri gooftaa inni nama misoomsu. Amma immoo mul'ata biraan arge dabalee waan akka dubartoonni yeroo mana rifeensaa dhaqanii mataatti kaatan isa mataatti kaatan sana maqaa isaa beektusin. Kaaksii immoo maal jedhus waan akkasii harka deemee mataa namarraa guuruun arga. Waggamma kana waan doomineet godhee si bitee si dhaalee sirra taa ergaa diinaa sirraa kaaseera jedha gooftaatu. Akka xiyyaanne, akka abjuun qabaanne, akka nama hin taane, akka mul'ata hin qabaanne waan ukkaamsee sirra taa'e ani sirraa kaaseera siin jedha gooftaa Yesuus. Galata fidaa iyyaati.